Dachaas godhatin. Na erge. Gurra afaan kee kana waliin qabadhu. Dachaas na erge maal Sababa afaan qaba? dachaas hin godhatin. Maal fedhate dachaas Waan na fedhe erge. fedhe dachaas sababa hin godhatin dachaas. Dachaas na erge. Kabajaa walii qabna nuuf dachaas waliin nuuf. Maal kabajaa olii qabdan namni kaasida akka dachaas hin jiru. Waan takka hin taane. Iddoo isa hojii qobleessa nyaachuu jira. Kijiba dachaas irraan kaa'in. Kanaatu maal quba qabdaa mina gadhiisan dachaasi. Dachaas kijiba irraan kaa'in. Dachaas Dachaas waan keessa akkanaa jira. keessa hin jiru. Silaa kana keessa jiraatee ifaa yoo nuti fudhachuu kutte mana gadi kutte jeenna dawwalee Ni natti hima. kijiba. Ni kijiba. Silaa Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirra jirtu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya bakkuma jirtanitti gaa nageenya kiyya laggeenii fi gaarreen qaxxaamuree isin haadha qabu jecha. Walitti deebineeti jirra gaa akkam isin qabdanii ani nagaan qaba alhamdulillah galata rabbii baganaa jiraattanii. Sa'a kanaan rabbiin isin geen isin jaa anis nagaan qaba alhamdulillah galata rabbii. Bar dubbii takka dubbii faayoo takka na ajaa'ibsiistee wallaahi hedduu takka bakka hedduu miira keessa na galchiti faayoyyee faayoyyee buskuta teenya nunnuyyee teenya ah dachaastuu na ergee ah dachaastuu si ergee faayoo teenya dachaastuu si ergee hattuu hattuu bada dhadde dhaddee rimaan baddi ah bada zenya mataa zenyaa gootee buuqii buuqii jaldeessa ah wanta nyagure anaas erge intalli agartee mi ani jechuudha kaniin itti si ergee ani liinattiin si ergee ani liinaa wajjin walii galeetiin gartee miti bilbilaan liinaa wajjin walii galeetiin liina si erge malee an Abdallaa hidhiidhaaf sin erge na dhageesse an akka liinaan si hiituufin liinaa bira si erge deemiti uffata fudhadhu sin jee si gala amma. Dubbiin si qabnaan liinaadhaan dachaastuu na erge jetteen bada fadhiidoo. Fadhiidoo naman ta'in wanta nyagure buuqii kudura. Anaatti si erge jechuudha. Amma as deebitee maqaa dachaas balleessuudhaaf tattaaffii goote jechuudha. Maqaan dachaas bal'aadha tanaa jecha hin badu. Haasawummaan tanatti kaafte kana. Wanni ammaan tanatti jechuu jirtu kuni waan fudhatama hin qabne jechuudha. Maaliif namni galaanni fuudhee hoomacha qaqqabata jette Oromoon. Namni galaanni fuudhee hoomacha qaqqabata. Saniif ati sarraan tana deebitee dachaastu na qabee jetta. Dachaastu na erge jetta. Dachaas nama nama deemiti Abdallaa fi Liinaa addaan baase jee si erguu miti an nama guutuun na beeka jechuudha. Si osoo hin ta'in Abdallaanis bareechee na beeka Liinaalleen isa caalaa bareechitee na beekti jechuudha. Isa caalaa bareechitee na beekti. Saniifuu ani dachaas akka nama tokkootti Abdallaan obboleessa kiyya Liinaan obboleettii tiyya. Bultii isaanii bareedduudhaan fedha malee ani akka isaan rakkatan hin fedhu yoomiyyuu taanaan. Saniifuu gabaabdumatti daawwattoota kiyya qaqqaalii fi gaggaarii wantiin sirriitti bareechee adda isinii baasuu barbaadu maali yoo jedhan jettanii wanni kuni namoota tokko tokko biratti fudhatama qabaachuu danda'a. Tokko tokko dhugaa isiniif fakkaachuu dandeessi. Maaliif yoo jettanii sababa amma dura naa fi Abdallaa walollee jirruuf dachaas haaloo san keessa baatanii san keessa baatee jettanii warri yaaddanillee ni jira. Hin dogoggorinaa garuu dhugaan ni kallattii malee hin jettu akkuma gaafa sana isin hin jee. An osooniin jechuudha har'aan tana Abdallaa hiisisuu barbaade faayoon durattiin hiisisa malee har'a guyyaa keessaa lafaa ka'een hiisisu. Maaltu na dhagaamoonni lafaa ka'ee guyyaa keessaa hiisisuufan? Saniifuu daawwattoota kiyya qaqqaalii fi gaggaarii ani obboleessi keessan dachaas akkumaan isin hin jee yoo rabbii tokkicha taate malee ani namarraa illee hin sodaadhu. Sodaa namaatiif jechaas hin kijibus. Tuni tuni jaldeessi gartee miti caaqillaan jaldeessaa caaqillaan jaldeessaa jechuudha. Arraan tana akka taatu dhabnaaniin dachaas gattee maaliif dachaas gattee yoo jettanii anaatiitu deemiitii uffata kee liinaa bidaraaf fidadhuu kottu jeenii liinatti ergee yeroo isiin kutte booda liinaadhaan dhufu jirti jaayizatii eegii jeetiiniin ani kana irratti dalage jechuudha. Kana irratti daleege kana maaliif dachaas akkamitti liinaan ergee liinaan akkana godhe jaa waan jaamu takka garaa isii keessi garatuma shayxaana. Shayxaanaa dawwii guddoodha tun. Saniif kanarraan tana isiin lafaa kaatee dachaas tun na erge jette. Tun tana jechuudha akka tana bareechaa beekaa sirritti. Malee waan dachaas deemiitii Abdallaa fi Liinaa addaan baase mucaa isaanii hiyyoomsii jee erge tanan qabuun. No tuni boo fudhatama qabdi dubbiin akkana jechuudha ani geemi kana anaatu sirratti taphate amma amma qabamtee harka Liinaa jirta. Kana booda gaa jawwaalli kasirraa fuudhame. Atis manuma san keessa teessa Abdallaan hin manidhaa ta'a. Hanga jechuudha dawwaltee gartee warra Abdallaa hidhe saniin deema Abdallaa baasaadhaa jettuun takkatti dheengadda doolaara 500,000 itti baasee 500,000 kan kijinaa kana danka'a. Kana kanaan jechaa turte kana kana yoo feete Abdallaa irratti si dabalan jechaa turte mire. Namni jarjarri gaarii misi duraa balleessee jaan hedduu takkaan si kadhadhee kophatti illee. Kaameeraa cufadhee hedduu takka taniin si kadhadhee hedduu takkaan si gorse. Taa'ifaa yoo sin jechaatiin ture taa'ifaa yoo guyyaan kun ni dabraa sin jechaatiin ture taa'ifaa yoo wanni har'a Abdallaa irra geetuun sirra geessi jechaatiin ture. Akka miree taa'ifaa yoo guyyaa takka harka keenya seentaa taa'i taa'i. Ani kana hundaa'u jechuudha harka kiyyaan godhuu wallaalle maaliif liinummaan obboleettiin ta'e haa waan barbaadde si gootu jeetiin liinaa sitti erge liinaa biras ergee kana si qabsiise jechuudha. Malee dachaas kana caalaa si godhuu hin danda'u yookaan nama kana caalaa si godhuu danda'u garuu immoo akka ati hin beeknetti ammallee harka keenya si galcheetiin jira si hoflee si sossobee harka keenya si galcheetiin jira. Hanga naachoonni dachaas barbaadu maaltu jira jettanii itti daawwattoota kiyya. Nama akka isii jallaa wanni aliif jallatte aliif laamittuun qajeeltu yaanii tuni uumamaan jalloodha mucoon. Uumamaan jalloodha uumamaan shayxaana uumamaan rabbiin gara gara jabeenyummaa gartee miti itti kanne namni akkanaa silaa silaa dhiirafaa ta'ee nama ilma namaarraa hawaalaa buusuudhaan takkaffaa bahu jechuudha isiin amma silaa. Isiin silaa gaara kamis keessatti ol deemtee hawaalaa faa namarraa buustee yookaan immoo baara faa afaan teessee Abdulqawwee faa taatee hawaalaa namarraa buustee bareedduudhaan jaannumaa. Maaliif nama ibiddaan nama gubuu hin sodaanne isiidhaan argan nama ableedhaan nama qaluu hin sodaanne. Namni hin bareedne hin qaanfatu itti ummaan tiyya. Nama akka isiidhaan rabbiin kaaliqiin hin agarsiifne. Wanta baccalleen tuni baccalleen gartee naman fakkaanne tuni gartee miti dhaddeen nyagureen gartee kaafiifuu akkuma agartan san gartee miti ijoollee wannaaf fakkaatti ijoollee gaafa dur fadhiidoytee daaraa keessa turte fakkaatti gaa ammaan tana arra kaatee maqaa dachaas balleessuudhaaf fadhiidoon akka ishiitun gartee miti waan hanqinni nyaataa itti jiru tuni gartee namni kanaa maqaa kiyya balleessuudhaaf yeroo hin qabu jechuudha. Saniif dachaas tanaa jecha liinaa faadhaa hojis waliin dhabu Abdallaa faadhiis walitti mufatu arraas boruus taanaan kana booda akkuma gartee miti Abdallaa hiisiste sanitti maallaqa keetis dheengadda gaafaan siifin kana jiru faafna jette maallaqaan fedhanaan jette taa'ee re'aa kuma $500 siifin kana pa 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 500 jimaan qaba naan jette 500 sah 500 san jimaaniin qamaa gaarraan tana kunoo mee ati mana san keessaa akka itti gabbaatu si ilaalagaa kana booda liinaa dhageeffadhootis harka kee galtee jirti. Duraan akkaan itti harka kee galchettee naarachaa turtee mire gaafa dheengaddaatis wanni fuudhee si biraa deemeniif maali yoo jettee dachaastuu waliin fidee waliin na fixeetti isinis siitti nageessina hin gatti saniifiin fuudhee mana kiyyatti deebisee achi booda eegaan ol deebine booda liinaa hojii waa hunda haasofne waa hunda olii gallee asii bira gad deebise jechuudha. Deemi uffata kee fudhadhu jeetiniin liinaa bira gad ergee arraan tanagaa zag taatee gartee miti. Zaggoone nyaggoone akkan sosooni jennee harka duubatti kik shayitaana kuduraa dhaddee jaldeessa kuduraa tana nyaguree wanta nyaguree mallaa keeshaa tana eenyumaa eenyumaa dhoorka dhiiroo am wallaahi laal rabbii tokkocha si kadhee intal intalla keessaa rabbii guyyaa qiyaamaattiin si kadha wallaahi garteemi kana booda maqaa dachaasiin qaqqabaddaa maqaa dachaasiin balleessaa jennaan an ijateetiin si balleessa. Dhugaa ijateetiin si balleessan. Saniif daawwattoota kee kakkaaliif gaarii waan faayoon jettu kana dhibbaan dhibbatti dachaas ani faayoo akka liinaan faayoo qabduun godhe malee akka akka liinaan faayoo agartee miti manatti ulaatti cuftuun godhe malee ani akka faayoon Abdallaa isiftuun goone kuni dhara jechuudha. Kijiba miila baasee deemu tuni kiyyaattiyaan kaayina kijibni siidha. Nama kijibaa yeroo ammaa kanatti sadarkaa qabachuu jiru keessaa isiin nama tokko. Yeroo ammaa kanatti sadarkaa namni qabachuu jiru ishee intala tana. Maaliif jennaan waan takka kijiba irraan sodaattu cubburraa waan jaamu takka sodaattu uummata takka irraa if duuban deebitu isin. Nama waan takka irraa if duuban deebine akkam goota? Kana jechuudha waan inni aarse. Maaliif namni kanaa gartee miti namaaf hin ta'u namni ifiif hin taane yoomiyyuu namaaf hin ta'u. Kun biyyaafis hin ta'u. Wanni akkanaa tun gartee miti fadhiidoon hin dhalatin waan jaamtu gartee fadhiidoon hin dhalatin dhalatus hin guddatin gartee miti yoo guddattellee biyya hin taa'in ifirraa arii waan jaamsa waan akkanaati tun amma yoo biyya teesses wanni akkanaa uummataalee jaarsaaf jaartii wal afaan kaa'u saayibboota lamaa wal afaan kaa'u deebitee namni akkanaa namuma haadhaa fi gartee haadha isiitiif abbaa isii wal afaan kaa'ee teessee harka itti dhoytu jechuudha tuni gartee abaaramtuu rabbiin ganamaan jallise uumaan jalloon gartee miti rabbiin ganama subiidhaan itti jallise arraan tana dhuftee maqaa dachaas qaqqabatti jechuudha. Kanaaf dachaas waan akkanaa kana gurratti hin dhaga'u waan feetee hojii jettee qabamtee harka keenya galtee jirtaa liinaa jechuun ana. Kana booda haasoo tokkollee sirraa hin barbaadu jechuudha. Saniifuu daawwattoota kiyya qaqqaalii fi gaggaarii dhugaan jirtu tana wanni faayoon jettu guututti kijibaa faayoon ammaan tana gaa harka liinaa galu agarraan akkanatti waywaashu jirtu jechuudha. Saniif gaa waan nama quubsu maal nama quubsu harka harka rabbii kan jaaniimi akkasii warri isiniif fakkaattes akka barbaaddanii fudhadhaadha. Dachaas waan kana keessaa dhibbaan dhibbatti akka harka hin qabne namni hundaan na beekani. Saniifuu nama akka isii dhaddeen kuni dhaddeen maqaa kiyya balleessuu hin dandeessu. Saniin isiniin jaa asumaan hanganumaan isin naamu barbaade kanaaf jarjaraan jechuu deebisaa tan ofirraa deebise. Akkasii inshaallah hangaan viidiyoo biraa qabadhee isin deebi'u takkatti har'aaf asumatti isin irra dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagaa naa turaa hiriyoottan kiyya qaalii. Baay'ee. Faayoonis maneedhaati kana booda.